Maakii. Oo, maal jette? Maakii koo, guyyaa anniversary keenya sarraa gammachuu guddaadha. Akkam, nagaa kee dhamti? Eenyu jedhu? An obboleessa Maakiiti. Maakiin akka isheen baay'ee si jaallattu, akkasuma immoo akkati baay'ee ishee jaallattu nan beeka. Har'a immoo akkati waan adeeggartuun barbaade. Tole, maal si deeggaru? Waa'ee maatii keenyaa akka isheen sitti himteettu abdiin qaba. Eeyyee, akka takka haadhaattis abbaattis ishee guddiste natti himteetti. Kana sitti himuun ishee haasaa koo dheeraa naaf gabaabse. Akkati barnoota xumurtee eebbifamtee lafa teessus dhagaheera. Ishee farrattanii jira, akkasuma immoo atillee jirtaafi. Garuu an boru waa ta'e jennaan akkati hamma dhumaatti waliin taatuun beeku. Otumati ishee fuutees immoo waan ati ittiin jiraachistu waan hin jirreefi. Ani immoo obboleettii koo yerootiin iddoo qabsiifachuu waan hin barbaadeef, osuma ishee jaallattuu na deeggaruuf jecha isheerraa naa fagaadhu. Nan jaalladhaani. Akkati ishee jaallattummaa to'ati natti hin himiinuu sitti himeera. An amma isheetiin isa dhiisi jechuun baay'ee natti ulfaata. Ati immoo ilmoo dhiiraadha, na hubatta jedhee yaada. Adaraa kee, otoo obboleetti koo taatee yoo jedhi yaadiitii kana qofa na deeggari. Ayyaana, akkamittiin hin maakii dhiisee jiraadha? Latii koo. Taa'ii gad. Maa inni maal taate? Har'a waa tokkoofin si barbaade. Maal? Jireenya koo keessaa naa ba'i. Dhimma kee hin qabu gatiin ta'ee fi na dhiisi. Qoosaa jirta miti, Latii koo? Qoosaa akka kanaa immoo akka hin jaallanne beekta. Akka itti si yaadee dhufe maaliif akkasitti ta'a? Qoosaan jiru, deeminarraa. Hin deemu, hin deemu, Latii koo. Nama dhimma kee hin qabne duukaa bara kee guutuu guggubachuu barbaadde moo? Iddoo ati hin jirre gammachuun jiraachuu koo irra iddoo ati jirtu guggubachaa jiraachuu naa wayya. Haasaa akkasii narraa dhaabi, meeti kanarraa deemi. Maalin ta'ee si dhabee akkamittan jiraadha? Maakii. Oo, maal jette? Hoomaa. Nagaatti. Utuu wal jaallattuu nama jaallattu irraa adda bahuun akkam ulfaata. Dhufeera, kunoo si bira ga'e, dhiifama nan ture miti. Dhufi, waan sitti himu barbaada, asumaan sitti himaa. Maal natti himta? Eeloo. Eeloo. Asiin ta'u na biraa jaalladha. Maal jechuudha? Obsi akka itti dhoksaa turte beeka. Kan immoo siin ta'u na biraa jaalladhu. Warra maatiin keessi jaallatan, isa hiriyoonni keessi jaallatan jaalladhu. Ani yeetti dhakaa asiin ta'u. Nufiin siin jedheera. Akkasiin jedheera. Akkasiin jedhee beekaa'u. Si gaddisiisuuf guyyaa tokko jechan taanee sitti dubbadhee beeka. Ijaan taaneen si ilaalee beekaayi. Ati hiyyeettiidha, naaf hin taatu siin jedhee beeka. Akkamitti akkas naan jettare? Sitti himu, siif jecha namoota addunyaa kanarra jiran hundumaan dhiisa malee siitiin gonkumaan dhiisu. Dogoggoree guyyaa tokko siitii boo'u miti, siitii miira kee jijjiiruu arguun barbaadu. Amma dafiitii fuula kee kana jijjiiri. Ati yeroo hundumaa gaddi koo kan sin gammachiise, kolfa koo malee, gammachuu koo malee, imimmaan koo kan sitti hin tole. Kennaa uumaan koo naaf kennedha. Ati anaaf yoomiyyuu giifti duree kooti. ለቲ እንዳትሄድ ተመለስ፣ የምነግርህ ነገር አለ። ተመለሳ። ስላሳለፍናቸው ጊዜያት በጣም አመሰግናለሁ። ግን ደግሞ ከዚህ በኋላ አብረን መቀጠል አንችልም። ለምን? እሱ ሀብታም ነው፣ እሱን ደግሞ መተው አልችልም። እሺ፣ መልካም ጊዜ ይሁንላችሁ። ጥሩ ጊዜ እንደምታሳልፉ ተስፋ አደርጋለሁ። ላገባ ነው እያልኩ እኮ ነው። አንተ ግን እያዘንክ አይደለም። ምን ነው፣ ደስ እያለክ ነው እንዴ? ማዘን ነበረብኝ እንዴ? አንተ ድሮ ውሸትህን ነው፣ አትወደኝም። ብትወደኝ ኖሮ ላገባ ነው ስለ ትንሽዬ ትንሽዬ ሀዘን እንኳን ከፊት ላይ ነበር። እስኪ ንገረኝ፣ የትኛው ወንድ ነው ፍቅረኛው ላገባው ነው ስትለው ስቆ እሺ ይሁን በቃ ሂጂ ብሎ የሚሸኛት? አሁንም ደግሜ ልንገርሽ፣ መልካም ጊዜ ይሁንላችሁ። ደህና ሁኚ። አይ አንተ ውሸታም ነህ፣ ድሮም አትወደኝም። አታላይ አታላይ ነህ አንተ። ዝም ብለህ ነው እወድሻለሁ እያልክ እያስመሰልክ የነበረው። እንኳንም አንተን ትቼ ሌላ ሰው አገባሁ። ሰማህኛ? ይሄን በማድረጌ ደግሞ መቼም አልጸጸትም። ውሸታም ነህ አንተ ውሸታም፣ መቼም ወደኸኝ አታውቅም። እኔ ደግሞ የሚያፈቅረኝን ሰው የከዳው መስሎኝ በጣም አዝኜ ነበር። አንተ ግን ውሸታም ነህ፣ መቼም አፍቅረኝ አታውቅም። አይ ለቲ፣ የምትናገረው ራሱ አጣካ። አዎ፣ አልወድሽም፣ አላፈቅርሽም። አይዞሽ ሙሽሪት፣ አይበልሽ ከፋ፣ አይበልሽ ከፋ።